Jalapu
Dhaloota daawwattoota TV Oromiyaadha akkam jirtan isinin jechaadha. Arrantana studiyoota jirra ala baanee qophii tasaatan miseenssonni koree qindeessituun takkaafuu qopheessitoonni ayyaana abbara 50ffaadhaa kan sossoo'insa Afran Qalloo gochaa jiran irratti tasaa argamne sadarkaa irra gahanii fi bakka irra jiran akka nu ibsaniif bakka jiran irratti tasatti dhufne isaanis nu fudhachuu keessaniif galatoomaa isinin jechaadha. Duraan dursine ammoo miseenssonni koree tana hojii dinqisiiftu boonsitu ayyaana Afran Qalloodhaa bara 50ffaadhaa kan sossoo'insa qabsoo aadaa Oromootii fi bilisummaa Oromootiif hundee ta'e kana yaadannoo ilmaan Oromoo hunda keessatti akka yaadatamu gochuudhaaf fedhii keessaniif irra fuutanii hojiin itti jirtan isin dinqisiiftii uummanni Oromoo hundi isin galatoomfata. Galatoomaa sagantaa har'aa tana irratti tasaa bakka hojjechaa jirtan irratti isin dhufnee akka isin waraabnuu fi bakka irra geessanii fi sadarkaa irra geessan nu ibsuuf nu hayyamuu keessaniif irra deebi'ee galatoomaa isin jechaadha. Gama gaaffii fi deebiitti obbo Garbittiin isin deebisaa. Galatoomaa gama kiyyaaniin isin jechaadha. Galatoomi obbo Sayyo keessummoota keenya akkuma obbo Sayyoon jedhetti akka tasaa isin jidduutti argamnee isinillee nu hayyamuu keessaniif hedduu galatooma. Gaaffiin duraa kan jirtu dura taa'a obbo Badriidhaafi. Mee waa'ee sossoo'insa Afran Qalloo kana laalchisee keessattuu qophii amma naannoo kanatti deemaa jiru kana dura jalqabbii isaa akkamiin jalqabda? Maalif yoo jenne maalif waggaa 50ffaa kanarraa jalqabe? Biyya kana kan hundi yeroo dheeraa waliin asirra 40ffaan hin jiru kuulis hin godhamne maalif amma jalqabe obbo Badri? Galatoomaa waan kana itti xiyyeeffatanii nu kanaa waan irra geenyee fi haalatti jirru hubachuudhaaf bakka nuti jirrutti dhuftanii hojii kana hojjechuudhaaf ammallee dacha-dachaan galanii sin hageeyu. Akkuma beekamutti lakkoofsi kun waggaa hedduu 50ffaa dura 25ffaa jira. Namni 10 irratti islaanii godha. Bira dabarree jidduu kanatti immoo waan adda addaatiin namoogaa akkuma beeknutti irraanfatamuun ni mala. Haa ta'u immoo isa kana akkuma tasaa namni koree tana keessa nu wajjin jiru qormaata waan barruusaa tamataa isaa irratti odoo godhu yaada kana arkate. Yaada nu wajjin hirmaate inni kun bifuma nama waa xiqqootiin naannoo Toroontoo tanatti akka kabajamu duraan kanarratti laalame. Odoo ji'u haalli isaa babal'achaa dhufe. Koreen tun duraan akka koreetti doonteen akkuma namoota fadhii qabutti walitti dhufamee ture. Isa kana namoota hedduudhaan geewuudhaan san keessaa gaa warri dhimmanii waan kana ni oofne ja'a walitti dhufanii wal arkiinsa tattaaffii adda addaa booda koreen qopheessituu yaadannoo sossoo Afran Qalloo kan bara 50 tun uumamte. Isii tana bakkaan geewuudhaaf miseensotiin hundinuu qooda hojii adda addaatii fi dandeettii adda addaatti fidanii san caalaa ammaas sagaleen uummata keenyaatii fi deeggarsi bakka adda addaatii arkanne daranuu hamilee teenyaa fi fadhii waan kanaaf qabnu itti jabeessuudhaan sadarkaa ammaan tana jirru kan gartee biyyoota alaa biyya adda addaatii fi haga biyya keessattillee wanti kun dhageemu gahuu fi miidiyaaleen adda addaa mataa isaaniirraa kaa'anii hanqannu qunnamuu gahee jira. Isa kana gaa bakkaan gahuudhaaf hawaasni Oromoodha kan naannoo kanaatii fi kan naannoo adda addaa nu wajjin guuza bahee jira. Kanaaf gaa isa kana bakka kanaan warra gaheenii amata 50 dura sossoo'insa kana jalqaban isaan kanaan galatooma hojii gaarii hojjettanii isin dhugumatti jeenota Oromootii jennee isaan kana badhaasuudhaaf muranne jechuudha. Kanuma gaa gabaabatti. Tole, galatoomi obbo Badri. Mee amma karaa barreessadhaa obbo Abdurashiiditti isin dabarsa. Obbo Abdurashiid, mee gaaffii an qabu tokko bu'uureffamni Afran Qalloo kun hojiin isaa yeroo san hojjetan haala amma qabsoon Oromoo keessa jirtu kanaaf bu'aan inni buuse maal sitti fakkaata? Akka nam tokkotti walitti hidhannaan inni qabu maal?
galatoomii maleesahiyya gaafii bareedduudha. Wannummaan amata shantammaffaasaa kabajuudhaaf itti nu kaase'u tokko waan inni hojjete, waan inni godhe. Yeroo amata shantam dura gaafa hawaasni keenya maalummaasaa wallaalee hawaasa naannoo san jiru hundaanuu tuffatamaa ture keessatti namni kaa'imman waa xiqqoo ka'anii lakki akka kun nuti ta'uu hin qabu ja'anii afaan isaaniitiin wallisuudhaan if bira dabranii hawaasa sossoosan. Namoonni gaafa san turan manguddoo malee ni jiran akkatti himan dhugaa akka waan bilisummaa arkanneetti ilaalaa ture jaalladha. Yeroo sanatti sossoo'insi ani gaafa xiqqaadha yaadannaa fagoo naannoo seerraa illee fagoo naannoo dira dhawarraa ammoo jijjiirama guddaa dhalate. Aruuzaa fi waan adda addaatti haala dur uummanni keenya itti gaggeessaa tureetu jijjiirame. Hamileen namaa ni haatee namni if tuffachuurraa bayyanatee afaan isaatiin dubbachuu ittiin boonu jalqabe. Inni kun yeroo sanatti jijjiirama guddaadha. Jijjiirama kana ja'amuu miti. Sababa sanatti mootummaa illee yaachisee mootummaan akkaataa itti waan kana dhaabdu dhabamsiiftu fala adda addaa qotu eegatte. Kanaaf guyyaa sanatti gaa namoota manguddoo gaafas ture irraa dhaga'uuf jiraannaa haalli gaafas ture akka ammaatti ilaaluu hin dandeenyu ammoo warra isaan booda dhalateefillee karaa nu hubate. Akka namoota biraatti akka baay'inaan dhabamne nu godhee kanaaf jijjiirama guddaadhaa hawaasa Oromootiif kanaan nama seeqofa osoo hin ta'in kan Oromoo hundaafu warra achitti hawaasa Hawwisoo achi jalqabdeetu ka'ee Shaggariis bahee Oromiyaa keessa deddeemee aadaa Oromootis agarsiisee afaanis guddisee warra biraallee ka'anii akka qooda fudhatan godhe. Kanaaf akka laafatti waan laalamaatii miti seenaansaa qoratamu barbaachisa akka gaarii. Gaafiin itti aantu obbo Araarsoofi waamichi bal'inaan godhamaa jira. Namoota hedduutu dhugatti bakka adda addaarraa illee dhagee jira. Immoo haalli alaa fi iddoo adda addaarraa dubbatamutti waamichi godhamaa jiru kun akkuma naannoo tokko qofarraa godhamaa jirutti himamaati. Inni kun gamta akka dhugaa jiru. Dursee galatoomii sii fi warri waliin hojii amma silaatti jirtan tana gaggeessaa jirtan ulfinaa kabajaa guddaa qabdanii galatoomaa. Jechaa gaaffii silaa na gaafatte sanichichi deebi'uudhaaf karaa amma silaa koree qopheessituutiin waan yaadamee fi yaada qofa osoo hin ta'in tarkaanfii hanga ammatti fudhatamte irraa fudhannee yoo laalle fedhiin teenyaa irraa tokko ta'ee egaa himuudhaaf fedhiin teenyaa sossooni kun sossoo haa gartee bu'aan isaa sossoo haa uummanni Oromoo irraa bilisummaadhaaf jalatti hiriiraa jiru kanaan wajjin wal qabatee dhufe sossoo haa gartee naannoo takkaa qofa waan hin ta'iniif hamma dandeenyutti hawaasni Oromoo bal'aan keessattuu dhaloonni amma yeroo san booda dhalatanii waan kana barachuun irra jiru. Bal'inaan dhufanii akka irraa qooda fudhatan hawaasni Oromoo bal'aan kanaa sanii osoo hin jenne Oromiyaa guuturraa dhufee akkaataa itti hirmaatee waan kanarraa barnoota silaa barbaachisu fudhachuu danda'u isaanii fi warra hojiidhaan seenaa san gartee hojjetan yookiin dalagan wal qunnamsiifnee waliif finnee hamma dandeenyutti isaanirraa dhaga'uudhaan bakka immoo isaaniif hin galiin gaafatanii akka baran hiree isaaniif anjeessuudhaaf bal'inatti beektee waliigala ilmaan Oromoo hundaaf lammii Oromiyaa hundaaf jenneeti kan waan kana jalqabne. Hojiin isaatis akkasuma deemaa jira. Warri gartee akka malee galteef yoo jiraatte akka wanni san dogoggora taate akka nu hubatanii fedhiin teenyaa fedhii gartee ilmaan Oromoo hunda waan kana barsiisuudha. Maalif sossoonii Afran Qalloodhaa dhugaa dubbachuudhaaf eega
sabni keenya agartee harkoota gabrummaa jala seene dhaaba walaba ta'e ka agartee gadaameessa isaa keessaa handhuura isaa keessaa ba'e ka agartee alagaan waa takka illee keessaa hin qabne yeroo duraatiif gabrummaa booda sossoo'aa seenaa agartee oromoodhaan dhalatee oromoodhaan deemaa ture kan agartee sossoo'aa hawwii waliigalaa tan oromoon irra qabdu tan hojiirra oolchuu irratti waa hedduu gumaache waan ta'eef jecha hamma dandeenyutti inni kuni akka gartee ifa ba'u akka namni oromoodhaa hundinuu hubatu godhu waan ta'eef ergaan isaa gaa akkasitti hawwiin teenya oromoo hundaan ga'uudha jechuun barbaade. Galatoomi. Tole galatoomi obbo Araarsoo. Mee gaafiitti aantu obbo Badrii hin qaba dura taa'afi. Akkuma yaadatamutti tana dura gaafa naannoo Minneapolisitti waldeen artistoota Oromoo ijaarame torbaan walama booda wayyaane waldeen artistoota Oromoo jettee biyyatti ijaaruu ni yaadatama. Ammallee haala naannoo kanatti amma deemaa jiru kana kan waggaa 50ffaa kana laalchisee reediyoonnii fi TV wayyaane waan kana hafarsaa jirama. Akka waggaa dhufullee godhuuf deeman himamaa jira. Amma gaa namoonni tokko tokko kanarraa ka'uudhaan koree tana keessaa namni isaanii wal quba qabu jiraa waan jedhamu tokkootu jira. Isa kana koree kana keessaa namni dhuguma jira saniin wayyaane karaa ofiidiyootiin wal quba qabu jira moo wanni kun ololuma akkamitti immoo walirra bu'uu danda'e yeroo isaan amma haasaatti jiran kana dhugaadhaan illee nan beeka kanaa dura jalqabe akkamiin walirra dhufuu danda'e sitti fakkaata. Taduraa koree tana keessaa namni isaanii hojii qunnamtii qabu ni jira kajuuf abbaan beeku nutti hima. Nuti gama keenyaan wanni akkasii taduraa hin jirtu. Akkumaatti jette wayyaanee TPLF'n hanqammatti meeshaan isii kohololaa nu dageeti seenaalee keenya qabeenya keenya biyya teenya akka najifamtee yookaan nuti irraa qaanfannee maqaa dhoowwu kan dandeenye akka dhimma sii fakkeessitee nu immoo gartee akka waan dhimma keenya irraan dubbanne nu godhuuf holola bal'aa karaa sab qunnamtiitiin oofaa jirti. Haa ta'u immoo jaarmeeni miseensota artistoota gaafa jaarame waan ifiif jaaruu hin dandeenyeef yeroo sanitti dagamtee turte. Haa ta'u immoo keessaa'uu ammaan tanaa Afran Qalloo kun isaan dadhabaa deemuu fi nuti immoo jijjiirama dadhabbii fi gaggaba keessa turre keessaa bayyanachaa deemuu keenya haga tokko dagnee yeroo ammatti seenaa keenya ifiin akka fadhii teenyatti mul'isuudhaaf ka'uu keenya agarsiisa. Waan haaraa miti isaan irraan tana deebi'anii waan kana najisuudhaaf akka ifiin fadhanitti dhiheessanii akka nurraa nuuf dhimmanii fakkeessuun aadaa namoota nama gabroomsuuti. Haa ta'u immoo kanaan holola deemu kanaaf waan itti kaan irraa nuti warreef duuba deebi'uu miti. Kana qofa doon ta'een gama fuulduratti waan hanqarraa isaaniif lagannee isaaniitti qajannee dhiifneehu irra deebinee seenaa keenya bifa ifiin feenutti galmeessuudhaaf qophii irra jirra. Kanaaf kun waan qalbii nu cabsiisuu miti. Isaanis hojii isaanii jiran nutis hojii teenya goona. Ammoo namootiin Oromoo amma booda holola wayyaaneen uummata Oromoo jidduutti ooftee nu waliin nu dhooyitee umrii sii dheereessuudhaaf gootu kana karaa namoota afaan keenya dubbatuutiinis haa ta'u karaa meeshaa sabqunnattiisiitiinis haa ta'u irra dammaqoo taane birachi hunnee waan biyya teenyaatii fi dhimma keenya if harka galchinee haa falmannuun jaa kanuma gaafa. Galatoomi obbo Badrii mee namni koree tana keessatti hedduu carraaqaa jiru keessaa tokko obbo Iliyaas akkasuma obbo Umaree fi warreen hafan hundi jechuudha. Mee namoota yeroo san qaaman achi turan keessaa kan amma lubbuun jiru warri qophii tanarratti argamuuf waada galan jiru obbo Iliyaas. Galatoomi obbo Garbiin Hure. Akkuma jala deemaa jirrutti namoonni hedduun keessaahuu Awustiraaliyaa irraa akka Ali Shabboofaan akkasumatti
biyyarraayille Ibrahim Haajiitii fi Abdibuuhii fi Yoonis Abdullaahiitis yaaliin godhamaa jirti. Egaa yoo wanni san bakka geesse isaan san qaamaan nu keessatti argamanii qaamaanis waan kana keessa turanii waan jiruu isaanii hojiin keessa dabarsan san nu ibsuudhaaf jiraatan. San malee immoo bu'uureessaa gartee jamaa Hawwisoo Urjii Bakkalchaa haa ta'e obbo Ismaa'iil Mahammad Aadam dhibbaa fi dhibbatti akka dhufu baatii tana guyyaa 27 biyya Kanadaa tana seena. Inninis gaa nama qaamaan waan kana keessa ture nu keessattis qaamaanii argama. Uummanni bal'aallee waan kana afaan isaarraa dhaga'uuf jiraata. Tanaaf jecha gaa koreen tun wanni goote waan xiqqoo miti waan guddoodha. Namoota hedduutu waan kana keessatti argamuudhaaf yaalii godhaa jira. Manguddoo biyyaa karaa Minnesootaarraayis karaa Toroontoorraayis manguddoo qaamaa waan kana keessa argamte hedduu jira. Isaan san hundinuu qooda fudhachuudhaaf yaalii hangana hin jenne godhaa jiranii yoo rabbiin je'e gaa guyyaan 30 sana amma nurraa fagaate fakkaata. Ammoo 72 hafee isaan san hunda gammachuudhaan simanneeti qaamaan hojii jiraanne wal arkina je'eetiin abdii qaba. Tole egaa hedduu galatoomii amma isin hundi namni dhaamsa daawwattoota keenyaaf dabarsuuf eegan achumaanis afeerraa nama hundaafu warra daawwattoota TV Oromiyaa kanaaf dabarsuu barbaadan. Galatooma carraa kana nuufannoo keessaniif wanni guddaan wanni irra hedduu seenaa abbaatu himata. Abbaatu barreeffata. Hanga ammaa dhugaadhaa wanni honeeree fuukaafnee turre hin kabajamne. Haa ta'u malee ammallee yaadannoodha malee wanni itti fufa. Kanaaf yaadannoon kun haduraati nuus dagamnee jirra. Wanni akkaataa itti ni goona jennee fi haalli simannaan hawaasni waan kanatti simate caalaa akka heera malee akka sodaannu nu godhaa jira. Kanaaf waa hedduu nurraa eegama. Namni waa hedduu nurraa eegaa jira. Ammoo guddaa wanni barbaannu ayyaana godhu yoo hawaasni dhufee irraa qooda fudhate qofa. Dabni hedduun bakka jiranitti karaa adda addaa kan dhufaa jiran ni garraa. Haa ta'u malee ammallee dhufee namni caalatti seenaa guyyaa guutuu seenaatu himama. Akkaataa itti afaan keenyaa fi aadaa keenya itti wallaalle akkaataa san keessaa itti bahuudhaaf sossoyinsi aadaa fi afaanii kan Hawwisoo Afran Qalloo itti jalqabee fi san boodallee waan inni dhalche daa'imman gaafasii akkaataa haala sanirraa ka'anii murannoo cimtuu harkachuudhaan qabsoo bilisummaatiif qaadhiman san hundaatu himama. Kanaaf namni keenya bakka hundaa'u namni Oromoo dhufee yoo irraa qooda fudhate jara isaan keessaa warra kufa nama 86 jalqabanii har'a 56 jira. Warri kaan lubbuun hin jiranii isaanis yaadannoo taha. Kan amma jirullee ni hamileessa. Wanni guddaan yaadannoon warra jiru hamileessuudhaaf nama amma mirga isaatiif falmachuu jiru akkanulleen hamilee cabinsa keessaa akka baanu godha. Kanaaf namni dhufee caalaa akkatti irraa qoodanuu kan barbaanna. Of course karaa adda addaatiin namni itti jira. Kaa'imman ka'anii mataa isaaniitiin koree ijaarratanii mudeeggaraa jiran uummanni cinaa jira. Kanaaf warri TV kan dhaggeeffatus akka dhufanii irraa qooda fudhatan dhaamsa guddaan argannu kan ogama kiyya. Tole egaa galatooma mee maajjiirratti tokko obbo Badri qophiin yeroo ammaan tana eessa geessee jirti? Xumurattanii jirta moo ammallee ittuma fufaa jirti? Galatoomi. Akkuma reefu jenne gaa qophii tana jalqabnu duratti seennu waan xiqqaadha mataa qabna turre. Dhiibbaan hawaasaatii fi simannaan keessaa'u hara dargaggootaatiin jiru dhaadachuun manguddoota keessaan kaate bifa biraa akka qabatuu fi sadarkaa guddatti akka kabajnu waan kana nu dhiibe. Kanaaf namootiin humnaan nu gargaaran lakkoofsaan idaa dhufanii jiranii isa kana hanqa dandeenyutti namoota dhufan hundaahu qubachiisuudhaaf qophii irra jirra.
kopintinya tumurama jirti wa hunda kharara bufacha jirra kuma garta wonestenye famo kopisani fi gamabirati namo hawasni khenya khananu addada gamachu fi fadi wan kanara qabu khae malifin hiyama min je wari nukomatu nijru siladan denye oromo hunda manat deeneti hulat ne amna turre hata humo hala fi akki ittijur silarantana akka qabanne biye qabanne bifabiratti oromiya gutitti khabajenna turre hata humo arra magala toronto tti ugwa khabajnu wan qabnun humna qabnun namota daqqabu daf tattafacha jirra namotin ammantana wa michekhenya fi haso khenya dageesan hundinu mata matatti afeeran isinif godame jirra naman dagehin ka isinio jinjirre le yo arkitan akkumunuti isin afeeratti nu lakkoytani guyyasat uftani kuni seena khaysani seena alman oromoti khajinut oromoti khaqabso bilisuma oromoti irrat arkamtani barechitani wan birati fille akka qoppoyno kanugotan niabdanna ga nabiyan kota tolega galatoma da wortota kenya akuma betanit ga nanon kun nanno ero edduti walgein goramtu arralle walgein rejre chuda anille misensu ma kore kanati kanaf wonni hujida fasira ma chud gara ki jane ga asratin tumura gara amsa yotin sin galatomi obo garbi gafi itimtu gafate misensu to kore da misensu ni kore da dugumatu devisa be breddu devisani gadda wotto kenya jettama yito ko jettu vena wonni arranta no jettama jurukun Sena nisan arranta na galme isajuran tuntun sena ratirkatte sabni tokko biiti takka sena kabdi sena bereddus kabdi fokotus ni kabdi senan akkatto jetam tattifurat arranta na sosoin safran qablo sena dinkisi sa takka fu bonsitu qalonni dufu kan ilman oromo dati ka guddan ittin bon Ademsa kapso khana keisatti heddu kam. So soinsa addadda kam. Kanaka so soinsa jar walde amalchafi tulama kam. Afran kallotis egalli saati ratti. So soinsi isaan godan hunde kapso tis tahe namunni heddu narattu wade gamani jira. Arantana magala Amerika takkatakke keisatti namunni tokko tokko. Akka wannituni afran kallo maqajachu khana. Hala gosati walikabani dubbatan dagi hajjir tun dugumattu dugoggora guddala warri gafasan egale akkasittin egale maqaba fata maqan biyetakka jarme tokko sabatokko kara addaddatin yero hala keisaturen himamutan dia kanifdu balalu kamnu bakka arra jurumiti barashan tamdura yeroni fi ilman oromoda akka oromoti timbe keisatti isan makahana ormumma dam fudatani waliddufani sosso insakhane egalun dinkisiftu arantana hunde qabsorati istehejra tanafjec wori la takasi qabdayo jiratan dugoggora gudda keisa jirtani sadarka arantani rajul roso hintahin bakka barashan tamdura turre yero san keisatti warri wan tan hojjate eisa katuran ifduba debia amashan tan ifduba debia lala isinjan tanabdech akuma durata anjetti wa micce guddasni dabrejra misensonni koretana kan huji akke kenjatti akke keisani tuji sari attaj fedi isani ti lafakha ani arran tan huji sena binkisiftu tan hojjachajra de gersa gudda gama majira tarkachaa jiran humna saani rai salabaate jirti namoonni hinda gahin manan dageysi sinjettani yoo ka qurramam tantaate arran tanatun tan yaamam tumiti ta ilmi oromo kan gurra qabu kan jaqabu kan miila qabu kan dandeeti qabu hundinu erratti arkame seenaatana miidheyse seenaa seenaa dhaltu akka taasiftu gochurratti dirqama guddaa sinirra jira sininjanna galatoo maa wana dhaggeeffattani fiini sininjaa daawwattoota keenyaa